Mee gurraa guurii fudhadhu, waan kana dhaggeeffadhu, laaftutti hin laalin. Waan lubbuun feetu kana injifachuu hoggaa siin ja'an laaftutti hin laalin. Rabbiin maaliif ilma namaa kana fedhii keessa kaaye? Fedhii lubbuudhaa akka gartee bultii ijaaree akka heerumtuu fedhii yoon qabaanne waan kana hin dalagu. Maaliif godhee achi dee? Ammaas itti fufnaa. Qaala التكاثر والحفاظ. Rabbiin hoggaa fedhii si keessa kaa'u kana akka diqaalaa namni daddaluuf miti. Fedhii Rabbiin hoggaa nama keessa kaa'e, na dhaga'i obboleessi kiyya qaali, obboleettii tiyya qaali, Rabbiin hoggaa fedhii si keessa kaa'e horteen namaa halaalitti akka heddummaattuuf, akka namni jaartii wal jalaa hatuuf, zinaa waan fokkottuu akka namni dalaguuf, akka namni badii dalaguuf, fedhii isaa tana ta yeroodhaa tana fedhitti zinatti kan namni baafatu osoo hin taane, namni bultii wajji ijaaree bultiin isaanii akka toltuuf. Qaala Ibnu Alqayyim rahimahu Allahu ta'ala, ha waa'ee gartee abbaa keenya Aadamii fi Hawaa keessatti dubbatee: summa lamma araada Allahu subhaana, Rabbiin hoggaadha fedhe akka isaan gartee gosti namaa lafa keessatti heddummeessu, ha Aadamii fi abbaa keenya Aadam alayhi salaamii fi Hawaa yeroo isaan fedhu oowwa fedhiidhaa itti kanne, akka waliif hawwan, akka wal jaalatan, akka waliif rifatan godhe. Maaliif? Halaalitti ka ilmaan heddummeessaniif jechuudha. Duuba fedhiin namaa tuni arraan tanaa, qaala Ibnu Alqayyim rahimahullah, al-ibtilaa wal imtihaan. Hedduun namaa fedhii Rabbiin itti kanne tanaan mokkoramaati jira. Dubartiinis akkanumatti manuma faa kekkireeffatteetuma, dhiiraas kanuma feete fidatteetuma, kanuma feete ijaazaa guuteetuma kanaa wajjiis galti. Nikaa godhattee jaarsa qabdi. Wanni hedduu nama gaddisiisu, nikaa godhattee jaarsa qabdi, akkanaan hannaas ittuma jirti. Yeroo jaarsi dalaga jira, isiin hojii isii kanuma gartee isii olii gadiin makiinaan fuudhee bakka faa waa dalagaa geggeessu kanaatu isii quba qaba. Namni hedduun fedhii gartee lubbuu tanaan mokkorameeti dilii gurguddoo keessaan jira, badii ittiin dalagu jira. Diqaalaa tadhaltee sheena jirtu maali? Heddu umrii isiin irraanfattu haatee diqaalaa dhalti tokko wajji gabbu'anii, eegas booda nikaa wal godhanna jedhanii, ilmoon tun ta'ee eenyuti dhiiroo ha tana sheeka kaanii fi kaan oriyan jechuudha. Warra mokkoramee kana jiru jira jechuudha, dhiirtinis dubartiinis. Tayyib, warra fedhii lubbuudhaa kana fedhiin lubbuu isaan injifatte warra kanaa jirra. Warra fedhii lubbuun isaan injifattee fedhuma lubbuu tanaaf gurguran, naqd alhaadir, maallaqa ammaa fudhatanii jaartiin ollaa bira, dubartiin ollaa irraa nagayaan baatu, inumaa tara himaatu nagaya irraa baatu. Warra fedhii addunyaa tana lubbuu isaanii tana bite gurguree jira, addunyaa tana bitatee aakhiraa gurgureetu jira jechuudha. Warra kanaatu jira. Warra gartee yoo laalte bakka deemtu hunda keessatti aalama balleeysaa kan jiru, ka biyya balleeysaa jiru, خذ ما ترى ودع شيئا haaya, warra kanaatu heddummaati jechuudha. Warra fedhiin nafseedhaa akkuma feete godhaa jirtu. Jaarsi jaartii bira gadi hin taa'u, jaartiin gadi hin teessu, namni fireendummaan wal qabatanii fedhii nafseetiin zinaa itti fufii, haala waan nafseen ajajju hunda numa dalagi, takka dantaan qaban. Dhiiroo, Rabbiin kun nu gaafata, qaama kanarraa irraa nu gaafata, hirrumaan dalagan. Maaliif? فكتب عمر gaaf tokko barreesse. Maal jenne? الذي تشتهي نفس المعاصي ويتركها لله. Silaa jarri kun akkana ta'anii ka Umar jedhu kana, hoggaa lubbuun isaanii zinaa dalaguu feete, waan lubbuun feete Rabbii jecha osoo dhiisanii, warra qalbii isaanii Rabbiin sodaa isaatiin mokkoree sodaa isaa warra kanneef jechuudha. Warri kun hoggaa gartee dubartii bareedduu takka arke, a'aa, tun tiyyaa miti, halaal kiyyaa miti jee warri dhiise jechuudha. Araarama qaban Rabbi bira. Rabbii jecha dhiiftaati boo ajaartii manaa qabdu, ta manaa inni qabu bareedina tana quban qabu, ganda keessa fiiguu malee haa ha ulfa garaa qabdu badii daleeyti. Yaa subhaanallah, fedhii nafseedhaa tana. Injifat nafseen isaan injifattee jechuudha. Sheenaa meeqatti warri nafseen isaan injifatti, warra lubbuun waan gartee fedhiin isaan injifatti, rakkoo warrarra fidan, lubbuu ifiirra fidan. Warri isaanii dhugaa isin dhiiraa wajji galtu numa xiqqaatan ol fuudhuu hin danda'an. Diqaalaa ilmoo isaanii tadhaltu dhugaa arkan, ilmoo isaanii tabadii dalaytu dhugaa arkan, hoggaanii fi waan gartee gurbaan isaanii dalagu arkan. Abbaan nama keessa mataa ol qabachuu hin danda'u, haati nama keessa mataa ol qabachuu hin dandeessu. Rakkoo warrarra kanaatu fida, rakkoo fidan ifii booddee isii sheenaa mataa ol qabachuu hin dandeessu. Dubartiin akkana kanuma kaane kanummaan harkatti fincaanaa deemu tun kanuma agartetti hoodhowii. Yaa subhaanallah, si galtee haaya namni hoggaanii fi gartee lubbuun fedhiin hoggaa isa injifattee rakkoodha. Wallah, yoo fedhiin isa injifatte baduma feete dalaguurraan deebu, nama xiqqeessuurraan deebu, haqa namaa nyaachuurraan deebu, hamtuu nama yaaduurraan deebu. Hojiin isaa waan lubbuun dalagi jetteen takka biran godhu, waan lubbuun hojjedhu jetteen takka biran kutu jechuudha. Tayyib, obboleessi kiyya qaali, obboleetti tiyya, ilma namaatii ni dogongorta, garuu dogongora kanarraa deebuu maaltu si dhoorke? Al-iqbaalu ala Allah, rabbii keetii irratti hoggaa waan kanaan mokkoramti gara rabbii keetii deebi, rabbittichi deebi, rabbii keetii boo'i, dhiifama rabbi gaafadhu. فإنه وقوع العبد في آثار الشهوة. بدي keessa hoggaadha bu'ee namni gabrichaa fi gabrittiinis belbela fedhiidhaa hoggaa isaan mudatti, hoggaanii fi badii kanaa keessa bu'an maaltu isaan irraa eegama? من أسباب التوبة والندم. Tawbachuu yoo fedhe waan san itti deebi'uu dhabu, gorora yaasaadha. Arra waan san arra tawbatee torbaan akkanaatti deebi'u osoo hin taane, guutumatti waan lubbuun feetu san irraa tawbachuu qaba gabrichi, irraa fagaachuu jechuudha. Gabrittiinis waan kana, obboleettii, osoo rabbii walitti hin dhufne, fuula rabbii osoo hin dhayne. وقال إذن العبد قد هايا gabrichini mokkorama غفلة daguudhaan, fedhiidhaan, dallansuudhaan shayxaanni gabricharra waan seenee jiru. Akbar. Bakka sanitti isin deebu toobaan isaa toobaa durreetii miti, ni toobata. Adurreen hoggaa hantuuta garte arra laaltee dhiiftee baru qabdi. Akkasin ta'u dhugaan sirri toobate jechuudha. Yeroo kana keessatti khayrii heddummeeffata, Rabbiin gartee badii isaa san khayritti isaa jira jechuudha. Maaliif akki jee? القلب فيه فيكون ذلك الذنب أنفع له من طاعة كثيرة. بدي إني خيس بويتناتو عبادة إني دلقي هند الرئيساج آلي يرو هند شينوا وقاقا جيسو دي من شينوا يرو خوص نشينوا مالي في وان سندلقي جججو بدي سن كيس مالتو نبوسي يجا هايا دو قبرتش خون الدنيا تيس ملكاويتي آخرت تيس ملكاوي جنة سينا ور ربين أرارمي في جنة نك رب واغرم. ويفعل الحسنات فلا يزال يمن بها على ربي. قرين خيري دلقا والنيسي بالدقيس أسمى خيري دلقوتي بالدسينة خانم خيري دلقو جو عكمتي مالف خيري تنا دلقي أنا كنان دلقي أنا زنان قل أنا فرشون دب أنا خيري دلقا أنا مالين قبا ها ربي التدادة تهنيمتا إف عجائب جتو. أما قرين نما زنا قلو خنا هدو وقارك إفين وان سندلقو تنجرو إف عجائب أني كجعل هذا أنمني نجلسون دندو ها أني وان تكن دندو دلقو ما دلقو خنا إجابة إف عجائبو إغلب صلاة ما صلاة خنا دبرتي تاتوس ناموسا إفي شرف إسي خن تيفا تاجر تخنا أكوان قرتي إفي إفتي ستي تقطي إف عجائبو سينا جتو دلقا دلقي أنا قرآن بيخا أنا حديثا بيخا أنا خير دلقو جرا أنا مار سببا خران دلقا سا هند بليسي إف لبو عجائبو داف بونان نمت دادت شوران سببا دلقا نسا هلاقة تاتي هبا منصوراتاتي ورخنا رب نقولين ور دلقا أوقا دلقو دلقا نساني فدين نفسي دا هركب بليسي تجرا هبا منصورا قوتي يرو رب برا دكي خير ما تكن قبو osoo khayrii dalaguu dhaqe immoo maaliin nafsee osoo nafsa jala deemuuti balleeysee boonee if guddisee ani qaceelaadha ani karaarraan jira inni jira warra kanaan jira bara yoo gartee akka kiyya kana areeda waa qabaates ani sheekha areedaan qaba akka waan qulfii jannata harkaa qabu si galtee dalagaa dalaguu tanaan osoo if ajaa'ibu osoo boonu osoo wanna ja'uuti hongaa warra kana rabbi nun godhin jechuudha. طيب دو بليسغي قالي توبتشو راف لبوتي انجفتشو يوفيتي التشويق إلى ثواب الآخرة يوم كيري دلقي مالين أركدا لبوتي دنتيم وقافة دي نفسي تنا انجفت يو يسين زنافتو سرى دوركتي حقنا ما سامو في إرى دوركتي حرامي سنياتين جتين ها مالين أركدا آخرتي التيمي مالف والرغبة في أنه أكمل في الشهوات الدنيا فدي الدنيا تانتي برچا بچولا سرتي تبشننتو حتو ولا جفتي حتو نغدا كامنتين قبدور حتو ولا جفتي بيرنا ما حتو نول سنتي جارتو منا ما جل ولي قد ديمت انت لما ما جل اركر خاتي ولي قد ديم قراتو دابر فدي جواب دودا وري كنا وري غرتي وا حتو خن قدبرتو منا ما حتو جارتي جارسي دلغا اوروب براقوتي ganduma keessa deebi'ee waata beeruma namaa jala olii gad deddeema warri kun fedhiin tuni fedhii aakhiraati akka fedhii aakhiraa guutuudha laaf fedhiin teetuu waa xiqqe shobbaa kiyya fedhiin teetuni taasitti ati haraamati hojjettu sun waan xiqqoodhaa lubbuu teetti himi lakkii haalli kun sirrii miti itti himi sagaggaalummaan anarraa sirti hojjedhu kun dhugaa miti obboleetti xiyyetti himi naamusa eeggadhu aakhira gammaduu fedhe. فإن الإنسان إذا أدرك شيئا من لذات الدنيا الدنيا قوتمتو بشنني سي مياني سي تكشوتو وقاي أرك أها اتدقيمتي جتشو سبو الدنيا تنرت هنكام فدي يوم بدي دلقيس هنكام فدي وانين فدي يوم دلقي دوبرتينيس إفقافتو مما من خريفتيرتي توقو سبيرا دفي سب بشنني سبرا ديما إجازة بوتي برا دايتا سب بشننا mana barnootaa keessatti fireendummaa jettanii waliin bashannantan wanni kun hanqam takka fi hin taphaa rakkoo waan kanaa maali addunyaa irrattis xiqqeenya sharafa kee dubrummaa ta'e dhabdee ilmoo yoo teessetti hafti taati. Nama biratti iyya ol qabachuu hin dandeessu. Xiqqeenyuma harkatta malee gammachuun ati harkattu mee naa himi. Yeroo silaa badii san daleeydan ulaa cufattanii way namni nu harkaa kaattuudha. Gamanaas gamasiis mee nurraa laale namni hin jiru. Si galtee lubbuu tee tanatti himi, bashannanniin ani bashannanu kuni hanqamta akkana fayyadaa if gaafadhu. Wallah fedhiin ati har'a TikTok irra baatee waan hin taane hojjettu kuni mi'aan isaa hanqamta akkasii hojii turte. Waan kana mee if gaafadhu, dhiiraas ta'e dubartiis ta'e. Aakhiraadhaan wal bira qabii ilaali. Aakhiraadhaan wal bira qabii ilaali. Kamtu irra guddaadhaas ilaali. Addunyaa hanqa fedhe hanqa feete irra bashannantu bashannanni isii faayidaa hin qabu. Bashannanni isii faayidaa hin qabu. Maaliif ni irraanfatta? Akkuma Rasuulli jedhe sallallahu alaihi wasallam. Namni addunyaa tanarratti bashannanaa ture qanani'ee badii dalagee waa hunda dalage. Fidanii hoggaa ibidda keessa cuuban. Cuuphuma takka laala akkanatti keessa cuubanii keessaa ol baasan. Aboo takkaa khayrii gartee jedhaniin bar dur qabeenyi isaa tokkoffaa qabeenyaan. Badiis waan fedhe dalaga, dubartiis ta fedhe waa hunda, dhiiraas ta'e dubartiis ta'e takkaa khayrii nagarree jedha. Hanqasumaatu hanquma cuuphuma takkittii keessa cuuban santu qananii addunyatti inni qananii hunda isa irraanfachiisa. Namni Rabbii jecha asittiif qabe yoo ka Rabbii jecha if qabe. Allahu akbar. Wa man khaafa maqaama rabbii wa nahaa nafsa anil hawa. Warri lubbuu isaa tana jala deemuu dhiisee qacam godhee dogongora irra jirta taa'i. Wanni ati dalaydu kun sirrii miti jeeni lubbuu isaa tana qabe hoggaanii fi miskiinaa bara irra dhukkubaanis ka daaraa ta'e miskiinummaanis ka daaraa ta'e garuu mu'mina. Yeroo gartee keessa geessanii jannata keessa hoggu takka cuuphanii keessaa ol baasan bar namni akka isaa rakkoo irra ture hin jiru addunyaa keessatti. Manni isaanii dhimmisa. Waan nyaatu hin qabu. Akkanaan dhukkubaatti jira. Akkanaan liqii namaa irra jira. Wannummaan cinqii jaan hundi matuma isaa irra jirti. Yeroo takkitti gartee jannata keessa akkasi cuuphanii keessaa ol baasanii aboo khayrii takka hamtuu gartee addunyaa irratti hoggaa janiin takkaan agarree jira. Namni akkana addunyaan akkana jechuudha. Wal aakhiratu khayrun wa abqaadha. Aakhiraan ni hafti. Addunyaan hanqa xiqqaadha. Amma TikTok irra si beekan. Ni bashannanta. Fiidee rifeensa tolfattee dubartiinis gallakkiftee waan feete haasoytee hafeetes arrabsitee hafeetes xiqqeessita. Achi deebitee yoo zinaa taates jaartii namaatis kadhiiraatis hatee tanas dalagee hanqa jaarsi biraa gabboo eegee hattuun ni dalayda. Garuu hanqamta akka fiinxa sii baate wanti tun. Hanqamta akkamii obboleettii tiyya qaalii. Yeroo gartii kanuma agarteen hoodhooti hojjedhu jettuun kana hanqamta akka qananii taati. Qananii maaltu jira jetteeti. Asii galtee haaya walqii cinaa qabii ilaali. Toobachuu feetee addunyaa tana keessatti qananiin isii hanqamta akka akhiraa rabbi bira hoggaan dhaqee hanqamta akka wal cinaa qabii ilaali jechuudha. Duwwa min anwaa'i shahawaa lubbuu ifii tana gallakkisuu irraa lubbuu fedhii irraa bifa fedhiitirraa haaya maali? Qaala Ibnu Teymiyaan akki jee ashahawatu jam'u shahwa. Fedhii jechuun waan lubbuun feetu hunda waan aslii gartee waan yaani hawwi namni itti hawwu kana waa hedduu wal keessaa qabdi. Tokko malee ni qotti. Kanuma irra qabeenya kana hunda qabdu, qabeenyi kun hundi sirraa deemti. Waan fiinxa namaan baane. Obboleessi kiyya dhageesse, kanuma silaa halaalitti jaalachuun bardhoorkaan qabdu waan halaal. Haadha manaatis halaali. Si galtee ilmaanis halaali. Jaalachuun dhoorkaan qabu garuu waan xiqqoodha. Qananii waa xiqqishoo yeroo waa xiqqoo booda ni deemti jechuudha. Tanaaf nama muuminaa irraa qalbii waan kana rarraasuu hin qabu namni muuminaa. Jiruu addunyaa ta dhumtu tanatti rarraasuu hin qabu. Maaliif? Wallaahu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa biratti jannataa sii jira. Hoggaachi deebiti. Namni kana beeku qaba. Namni jaar dhalumaaf, ilmaanumaaf, qabeenyumaan wooma kana caalchisuu hin qabu. Kuni gargaarsifadhuun ibaadaa irratti. Akhiratti hoggaa deebite immoo jannata Rabbiin qopheesseetu siif jira jechuudha. Jannata Rabbiin qopheesse subhaanahu wa ta'ala naafisiis nama seenu Rabbiin waa godhu. Wallaahu indahu husnul ma'aab, bakka itti deebi'an bakka bareeddu Rabbiin warra jannata deebu Rabbiin waa godhu. Kanaatu jira jechuudha. Maaliif? Aayata kana keessatti bifa hedduu waan namni namaa jaalatu Rabbiin nuuf ibsee, akka namni ilma namaa dubartii fedhu, akka ilmaan fedhu, akka qabeenya fedhu, akka gartee ooyiruu qotachuu fedhu, akka dukkaan waa hunda akka fedhu jechuudha. Maaliif irra hamtuu fedhiidhaa Rabbiin dura dabarsee dubartii ta'uu ibse. Irra hamtuun fedhii namni namaa fedhu akka dubartii taati mirkaneessi. Maallaqa dura namni dubartii fedha. Ilmaan dura dubartii fedha. Dubartii hoggaan siin jedhu dhiirti tun dubartii takka yoomiin fuudhaa warra halaal nama halaali barbaadu Rabbi si haa godhu. Dubartii tanaan namni hedduun mokkoramee jira. Osuma hoggaa isii arge waaw ja'u tana edanumaa wajji bula osuma ja'u, osuma jaartii dhiisee ganda keessa deddeemu, osuma akkasit deddeemuuti. Ban namni zinaa waa hatuu bare kuni musiibaadha. Namni waa hatuu bare kuni kasaara. Namticha tokkootu yeroo hunda numa hata. Numa hatata. Kana dubartii tana fokkotaadhaan inni faarseeti sossobee hatata. Muciyyoo takka faarsee gaaf tokko isiin nama badii takkaa dalagee hin beeyne. Bakka kanaatti si eegaa jeen. Haya, na eegi, ammoo ifaan qabsiisidini naaseisinii kanuma badii dalayna jetteen. Haya jeen. Haadha mana isaa beeyti bira dhufteeti achin na eegu jiraati deemitti dhaqi jetteen. Ni dhufe, haadha mana isaa tanaa wajji qunnamtii ni godhe. Inni muciyyoo sani jeetti jira, bara farsu jira. Dukkanaa mitachiin haasawninis hoo jiraare. Yeroo fixate booda aboona beektee itti hoggaa isiin dubbattu jaartii isaa ta'uu beeke. Maaltu halaalitti si busheeysee hoggaa haraam akkana si mi'eeysee jeeni jee. Warri hanna bare kun akkas. Halaalirra haraamsantu itti mi'aawa. Yeroo hunda hoggaa ciisus halaal yoo asii ta halaal bira jiraatte itti mul'attu. Halaal yoo bira jiraatte itti mul'attu dubartiinis. Rakkoo kanaati jechuudha. Du'a Rabbiin fedhii dubartiitii fi waan biizii ilma namaa godhurraa kana jechuudha. Irra jabduun fitnaadhaa talma dhiiraa mokkortu dubartiidha. فإن فتنتهن أعظم فتنة الدنيا. Yeroo takka dhiirti sheeyini fedhe qaama sii arge haa hote khalaas, harkaa wanni inni harkaa qabu hundi harkaa facaate. Itti guddoon mokkorri addunyaa dubarti. Rabbiin maallaqaan hin eegalle dura, horiin hin eegalle, ooyiruun jenne dura dubartii. زين للناس حب الشهوات من النساء. Dura dubartiin eegale jechuudha. Dura dubartiin eegale. Maaliif? Hedduu akka rasuulli jedhe sallallahu alaihi wasallam, ما تركت فتنة eega qiyya fitnaa mokkora isin irratti hin dhiifne jedhe. Waan dhiiraa hallayyaa naqu dubartii irraa. Dubartiin ilma dhiiraa kana daqiiqaa takka keessatti if wallaalchifti jechuudha. Kanaaf mokkora qabdi. Dubartiidhaan mokkorama namni. Meeqa ka eega fuudhe ibaadaa dhiisee jira. Kanuma silaa halaali fuudhe kana. Osoo ajaja isii fudhatee jala deemu. Meeqaatamtu jira kan mokkorame dubartiidhaan. Kan gartee ثم ذكر البنين ka ilmaaniin mokkoramee jira. Ilmaanis mokkoraa bara. Ilmaan kunis mokkoraa beekadhu. Eegasii qabeenya kunis mokkora. Shahawaan shahawa. Fedhii jala deemte jechuudha. Maaliif? Irra sanirra ziqayaa fi meettaadha. Sanitti kana ka dhiyaatu beeylada horii qabaachuu. Duuba waan kana hunda Rabbiin dubbatee lafa kaayee ilmi namaa akka waan kanaa mokkoramu waan beekuuf ni mokkorama bara. Ani mokkoramu jaa namni. Maaliif? Duuba ilmi namaa waan kana Rabbi sii kanneen hin mokkoramin. Wanni kun hundi fatanaadha. Nama qormaata dabru Rabbiin waa godhu. Haya, ilmi namaa kuni ومن الشهوات fedhiirraa kana qofaa miti ammaas ka jirtu. Haya, ومن الشهوات أعراض قلبية. Fedhii lubbuudhaa dhageessee takka hom fedhii hanga dubbanne kana malee fedhiin lamadaa ta lubbuutii jira. Fedhii nafseedhaa akkam egaa lubbuu ilma namaa keessatti akka al-ujub if ajaa'ibuudha. Oo jetti kana if ilaaltee daawwitiidhaan. Aboonumaan bareeda. Namni qaqiyyaa qaamni kana bareedu kun kophaa rafuun ni taa'ee jetti. Fatanaa bar qaama fiitiin. Amma dubartiin xiqqoo Rabbiin qaamatti kanne wanni TikTok warri hundan jedhu gariin maaliif TikTokumarra hin dhaabbatti ni beektaa? Maaliif warra hijaan isaanii ta ajaa'ibaa, warra ijji isaanii gaala disti galchitu, warra budaa, warra kanaa jira jechuudha. Tayyib, warra akka karkarrootii jira, bifa karkarroo ka qabu, irra hedduun namaa warra kanaa jira jechuudha. Tayyib, waan silaa khayriidhaa ta dhaga'u si naffazu hin qayyabatu. Aboo wanni kun haraami, irraa fagaadha, aboo wanni kun akkana ta'a, la irraa dantaan qabu jechuudha. Warri namni kun bifa hedduu qaba. Kan ammaas akka gaalaati jira. Hijaan isaa ahqadu min hayawaana irraa. Namni akka gaalaa hijaa qabatu hin jiru. Gaalli hijaa qaba. Nama hijaan isaa irraa hin baanee jira. Akka gaalaatti hijaa guuttatee warra deemu jechuudha. Nama akka gartee buttuutu jira, dub khabiisa fokkotaa, akka jaldeeysaatiis xabiyaan isaa. Tayyib, bifa gartee beeyladootaa kana kan wali qabatee jiru nama keessa hedduutu jira. Amalli isaa jechuudha. Amala fokkotaa waan kana hunda kan qabu jechuudha. Tayyib, fedhiidhaa wajjin akkamitti fedhiis qabaanneetuma deemuu akkamitti dandeenya? Ilmi namaa fedhii lubbuudhaa tana waan haraamitti isiin geessitu lakkisee waan Rabbiin jaalatu. Laa yazni, zinaan godhu. Muuminni yeroo zinaa godhu iimaanni irraa ol fuudhama jechuudha. Iimaanni irraa ol fuudhama jechuudha. Tanaaf abbaa kiyya, iimaana nama dhoorkiti zinaan, irraa fagaadhu jechuudha. Yoonii fi fedhiin ati jala deemtu tuni laalaan, fedhiin ati jala deemtu tuni isii booda laalaa kasitti fidu yoo taate, faayidaan fedhiidhaa hin jiru jechuudha. Faayidaan qabdu. Badii eega daleeyte booda sheenaa waan akkanaa irraa fagaadhu jechuudha. Tayyib, obboleessi kiyya, obboleettii tiyya, fedhii nafsee tana jala deemuun rakkoo isiin qabdurraa maradul qalbi, qalbiin nama dhukkubsata. Dhukkuba qalbiin nama qaba. Dhukkuba qalbii hoggaan siin jedhu qalbii keessaatiin baana malee, ani qalbii nama dhukkubsata hoggaan jedhu onni ati baantu qalbiin ni duuti, nama ni dhukkubsatti jechuudha. Ni dhukkubsatti. Namni fedhii jala hoggaa deeme qalbiin isaa ni dhukkubsatti. Halaal haraam irraa naman dhoorku, halaa khayri naman ajaju, hamtuu irraa naman dhoorku. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedha? في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. Akka munaafiqaa ta'a jechuudha. Qalbiin isaanii dhukkuba baatteeti, dhukkuba isiin qabdurra Rabbiin dhukkuba dabaleef. Dhukkuba kanaan nama mudate jechuudha. Dhukkuba kanaatu nama mudate. وأما مرض الشهوات فقال تعالى لسان النبي لستن كأحد من النساء جي ربين. Maaliif dhukkubni isa nama mudaturraa Rabbiin gartee hoggaadha jedhu, yaa beera nabiyyoota, haa akka beera biraatiimi, isin dubartii biraatiimi, in ittaqaytanna, yoo Rabbi sodaattan sagalee teessan gaqqabdanii tottolchitanii dhiiraaf mumulliftanii mimmeessina. Maaliif? فيطمع الذي في قلبه مرض. Namni dhukkuba gartee dhukkuba qalbii keessaa qabu kuni shahawaa zinaatu itti mul'ata, kana eegala jechuu nafeeti waan akkanaatiif kanaan booji'ama jechuu. Namni dhugaa dhukkuba qalbii qabu fedhii nafsee isa boojifata, isa injifatti. Qalbiin hoggaanii fi gartee injifattee kana mudata jechuudha. Akka gartee maal ta'a? Khalaas, fedhii nafsee tanaa maraatee karuma isiin ooftu jala deema. Fedhii nafsee jala deemuun dhukkuba qalbii jenne. Lammaffaan الضلال عن الحق. Namni gartee haqarraa jallate. Namni hoggaa fedhii nafsee jala deema. Sababaa machaawee jiruuf. Namni hoggaa waan sammuu isaa machootee jirtiin qalbiirraa haqarraa maqa jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala akka jee qawmii Luut keessa dubbatee: لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. Namni hoggaa machuudhaan machaawee, fedhiidhaan machaawee ballaa ta'a jechuudha. Haqan harku kuni farshoo nama dhugee machaawee irra hama jechuudha. Nama gartee badiidhaan machaawee irra, nama farshoo dhugee machaawee irra, nama badii dalaguudhaan machaawee aadaa godhatee turraama. Badii dalaguudhaan jechuudha. Fedhiin nafsee kun namni machaawe. Faasida yeroo hunda jala deemti, maraataa ta'a. Yeroo hunda akka maraataa isa goote jechuudha. Wooma santu itti mul'ata jechuudha. Maaliif ishqii jaalala maraatuudha kanaa isa eegala. Jaalala maraatuu hoggaan siin jedhu waan san yeroo rafuus fedhuma santu dura deddeema. Yeroo nyaatus fedhuma santu dura deema. Yeroo taa'us wooma sani jechuudha. Kana mudata namni haqaan fudhatu itti himaa oltus hin dhaga'u, gadi hin seentu jechuudha. Namni shahawaan gartee akkanatti haqarraa namaa wanni goote jechuudha. Inumaa gariin fedhiidhaan hoggaa injifatamee kan kufrummatti nama geessu jira. Ka diin irraa achi nama dabarsu. Halaaka jechuudha. Sun khuxuwaa tarkaanfii shayxaana jala deemee gabrichi ibaadaas dhiisee diin isaa hundi irratti badee hanqa millaa keessaa alatti utaalu. Hanqa amantii keessaa bahu takka ga'e namni. طيب، قال عدي بن ثابت: كان في زمن بني إسرائيل راهب. قال زمن بني إسرائيل تقو نمتش ربي قبرو تقو تري hamma gartee maraataatti fidanis wallaanee harka isaatti irra fayyee haya waa hunda jechuun حتى بامرأة ذات شرف من قومها قد جنت وكان لها إخوة. Namtichi sun heeraa amata 60 70 ibaadaa godhe, hanga gartee intalti takkalleen wanna taatee maraattee wanna itti fidanii shayxaanni bareechee fi intala fidanii jihaada deemna as bira teessu jedhanii, eega fayyitee booda warri namni akka isaan jiru jedhanii obboleeyyan bira dhiisanii biraa kutanii, shayxaanni miidheeysee fi namticha ibaadaa godhu kana dubartii wajjin mana tokko ta'anii, ani zinaan dalagu warri jedhu soba jechu. Maaliif? Shayxaanni isittis ni mi'eeysa, isattis ni walitti akka gartee walitti oofan godha jechuudha. Gurbaa kana walitti oofee qunnamtii wajji godhee yeroo isiin deeyse na harkan jee ilmoo saniis ajjeesee awwaalee du'a isiis ajjeesee, shayxaanni dhufee obboleeyyan itti halkan himee jechuudha. Maayyii irratti gabaabdumatti qissaan dheertuudha, hamma gartee shayxaanaa sujuudu takka mudate jechuudha. Namni kufritti kana nama geessiti. Hoggaa namni badiidhaan machaawee ilaa lubbuu ajjeesuudhaa nama geessiti. Meeqaatamtu jira, dubartii meeqata deeysee akka namni agarre jettee zubaala darbitu tan ajjeeftu jechuudha. Fedhii nafsee tana namni gu'aa isa injifatte wanni isiin nama gootu girdoo siif Rabbi jidduu gooti. Akkan hoggaan siin jedhu akka ati karaa gartee diriiraan agarre, akka lubbuun tee gartee goggoginaa dhufa jechuudha. Hariiroo siif Rabbi jidduu cita jechuudha. Kana muddi jechuudha fedhiin. Waan silaa gartee haraamuma sitti urgaa'u malee khayrii sitti urgooytuu dhabama. Namni hoggaanii fi badii guddisee yeroo namni salaatee boo'ee gara Rabbii deemu quban qabu ni goggooyti qalbiin. Inni yaadni isaa baduma san ta'a, hariiroon gartee Rabbii fi isa jidduu ni citti, osuma deemu salaataas dhaabee osuma deemu waa hunda godha jechuudha. Shanaffaan idmaan shahawaati. Badii tana isa aadaa godhate. Suusii isa mudate. Qalbiin itti rarraati. Namni haraaraan hoggaa isa mudatte. Suusii yoo isa qabdee mudmin jaama jechuudha. Waan san harkatu malee wanni sammuun isaa hafuuran baafattu. Akkana ta'a namni fedhii tana jala namni deemu jechuudha. Haalli isaa waan san harkatu malee hin qananu, sossa'uus hin danda'u. Akka nama farshoo dhuguu, yoo farshoo dhuge malee lafaa ka'uu hin danda'u. Ma akka namni qunnamtii godhus waan saniin malee akkana mudata namni jechuudha. Waan san badii warri farshoo dhuguus kan qunnamtii haraamtana dalaguus waan san aadaa godhatee suusii godhata, waan san yoo harkate malee hafuuran baafatu jechuudha. Ja'affaan namni waan kana hojjetu fedhii nafsee isa injifatte zikrii Rabbii quban qabu. Zikrii Rabbii quban qabu. Salaata irraas quban qabu. Gabrichi hoggaa fedhiin isa injifatte fedhii nafsee jala hoggaa deeme salaata irraa dheeyse. Salaatullee salaan isaa khoshuu waan qabu. Salaan isaa khoshuu waan qabu, inni hidhaa jira jechuudha. Nageeyuma goggodhatee ol godhata malee waswaasan dhabu takkallee. Jechuudha. Tanaaf akkasi qixaaxaman. Al-adaabu fi naari, namni fedhiin isaa injifattee fedhii jala deeme ibidda keeysatti maas qixaaxama. في الحديث حفت النار بالشهوة، ibiddi fedhiidhaan marsitee jirti ya Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Jannanni ibiddi waan lubbuun feetuun marsitee jirti, jannanni immoo waan lubbuun jibbituuni. Lubbuun hoggaa kana jaan maal jechuudha? Lubbuun tun subii salaatuun feetu kaatee jalaa diddee salaatte. Lubbuun gartee yoo zinaa feetee ni dhoorkita. Waan lubbu kana hoggaa jalaa diddee jannanni kanaan marsitee jirti jan. قال بعض العلماء، gariin ulamaa ekki jee: إذا علا الذكر ذكر، hoggaa dhiirtii dhiiraa wajjin akka qoomii lutusan badii kasii dalaguu eegalte, malaayikaan bakka san irraa ni dheeysiti. Dachiinis waan san gartee Rabbitti iyya irraa iyyatti, dallansuun Rabbii ni dhuftii je. Suni abaarsaa isaan mudata. Shayxaanaa isaan agooga, jara sun shayxaana isaanii wajjiin wanni ta'aa je. Warra qunnamtii gartee dhiira dhiiraa wajjin qunnamtii godhu yookaa'u gartee dhiira gartee dubartiis karaan taane wajji fayyadatu, kunis waan ummata Luut Rabbiin alayhi salaami ol fuudhee Jibriil itti ergee goflaa isaatiin ol fuudhee akkasi ol geessee goflaa tokkoon gad deebisee dhaqa irra roobsan jechuu. Akkasitti halaakaman, akkasitti Rabbiin isaan halaaqe. Hamma iyyeensa isaan sareen iyyitu warri samiidhaa dhaga'u takkatti ol fuudhanii dachiidhaan akkasi garagalchaniin jechuudha. Warra san badiisan warra dalagurraa jechuudha. Warra kanaatu heddummaate jechuudha. Kuni warra qixaaxamurraa. Haaya, akkamitti gabaabsee maan tana fedhii nafsee tana akkamitti injifachuu dandeessa? Tokko, qalbiin tee nagaya ba'u. Qalbiin tee qalbii qulqullii haa taatu. Qalbiin tee qalbii nagayaa haa taatu. Maaliif? إلا من أتى الله بقلب سليم. Nama qalbiin shirkii irraa walabaa, waanyummaa irraa walabaa, fedhii nafsee zinaa fi waan nafseen jala deemtu hunda irraa walabaa ta'e. Lama, wanni gartee qalbii irra namni intisaar, namni lubbuu isaanii injifate irraan deebi'a. Namni lubbuu isaanii injifate qalbii qulqulluu horkata. Lammaffaa, علو النفس, lubbuun isaanii ol jirti. Hawwiin isii firdoos harkachuu, jaalala Rabbii harkachuu kana qofa yaaddi jechuu namni fedhii injifate. فإن الإنسان منا إذا غلب صبره، obsi isaa hoggaa injifate، باعث الهوى، shahawaa fedhii injifatee, yoo shahawaan obsa injifatte halaaqa. Yoo gartee shahawaa isaa injifate malaayikaa irraa ta'a jechuudha. Akka malaayikaa ta'a. Fedhii injifatee waan lubbuun feetu hunda hoggaa jalaa dhoorke akkas mudata. Yoommoo jala deemee fedhii nafsee isa injifatte akka beeladaatti akkuma dabarsine jechuudha. Akkana jechuun fedhii nafseedhaa injifate jennaan namni sun milkaawe jechuudha. Yooniif immoo fedhii nafseedhaa injifachuu dadhabee isiin injifatte akka beeladaa ta'a. Nyaachuu dhuguu keessattis, qunnamtii keessattis, wahuma hunda keessattuu akkasuma mudata jechuudha. Sadii, namni qalbii isaa fedhii injifate waan Rabbiin jaalatu hojjete adaaba Rabbii irraa nagaya ba'a. Adaaba Rabbii irraa Rabbiin najaa isa baasa. وإذا تأملت السبع، jara torban Rabbiin gaaddiseessuuf sanirraa hoggaanii fi gallan laaltee, الشاب dargaggeessa koottu dubartiin bareeduun naa wajjira fiyatteeni kan dide jechuudha. Sanfaatu keessa jira jechuudha. Injifate fedhii jechuudha. Namni hoggaa fedhii isaa injifatee warra gartee jannataa ta'a jechuudha. Afuri, jannata seenu. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى، namni hoggaa lubbuu isaa injifatee jannata seena. Warra jannataa Rabbiin waa godhu, jannanni mana isaa ta'a jechuudha. Shani, كمال الإيمان, iimaana guutuu hirkata namni hoggaa lubbuu injifate. Hoggaa fedhii lubbuu injifate. Lubbuun isaa harii hafuura boqonnaa harkatti, hafuura baafatti. Yeroo salaatu rahaa harkata. Yeroo Quraana qara'u rahaa harkata. Lubbuun isaa Rabbii fi isa jidduun, yaani Rabbii isaatiin bohaara jechuudha. Yeroo salaatu bohaara harkata, yeroo Quraana qara'u akkas ta'a jechuudha. Imaana guutuu harkata jechuudha. Imaana guutuu Rabbi nu waa kennu. Maaliif imaana harkata? Nafseen hoggaanii fi qalbiin Rabbirra irraati. Hawwiin isaa Rabbi arkuu, du'ee jannata harkachuu, fuula Rabbii arkuu. Kana galgala hoggaa galgalaas guyyaas inni. Jannata harkachuu Rabbii, jaalala Rabbii harkachuu, hojiin isaa tana taate jechuudha. طيب، fedhii nafsee tan akkamitti waan hasaasa lubbuun sitti hasaastu ofirraa muruu dandeessa? Akkami godhuu dandeessa? Akkitti godhuu dandeessu maali? Laalla. Lubbuu ilma namaa kana, lubbuu tee tana dheengiyyuu zikriidhaan, Quraana. Namni haadha manaa hin qabne soommana, soommanni isaa dawa. Namni danda'e fuudhuu, kan hin dandeenye soommani. Wanni kun siif dawa jechuudha. Lubbuu tee tana fedhii irraa dhorkuudhaaf dubartiis ta'ee dhiiraas ta'ee soommana, lubbuu tee tana soommanaanis qaqqabi. Waan gara Rabbii dawaadha jechuudha soommanni. Waan gara Rabbii si dhiyeessaa hunda hojjedhu jechuudha. Sababa fedhii gartee waan lubbuu tana waan si geessu irraa fagaadhu. Ifiif dubartiis ifii dheeyxee wajji haasoytee, imoodhaan wajji haasoytee, fikiriin kee busy if hin godhin. Waan hariiroo nama badii dalagu gartee wasaa'ila waan itti si geessaa hunda muri. Kabadiis si dalaysiisu hunda block irraa godhi. Waan san hunda irraa fagaadhu. Waan gartee fedhii badii dalaguu si yaachisa irraa fagaadhu. Akka warra qunnamtii godhuu, akka gartee dhiiraas yoo ta'e dubartii adda addaa laaluudhaa daawwachuu, wahuma badii si kaasu, wahuma fedhii adda addaa si kaasu kana irraa fagaadhu. Nama waan san fedhitti sossoosu hunda, hawaan san sitti haasawee qalbii tee tana sossoosee ifirraanfattee akka qalbiin si injifattu godhu irraa fagaadhu jechuudha. Irraa fagaachuu qaba. Ammas wallee warra wallisu irraa fagaadhu. Akkuma gartee Yaziid bin Waliidin haaya maal jee? "Yaa bunayya," yaa ilma kiyya jeen, "iyyaakum," intala tiyya, yaa gurbaa kiyya, daansii irraa fagaadhaa. "Fa innahu yanqusul hayaa," waa saalfachuu nama irraanfachiisa. Namni waa muuziqaa dhaggeeffatu, ka wallisu, waa irraanfachuurraa, waa saalfachuurraa fagoo. "Wayaziidu fi shahwa," fedhii namatti hammeeysa, fedhii jala deemu. "Wayahdimu lmuru'a," namummaa amala bareedaa ati qabdu si harka balleeysa. "Wa innahu," yoo laalti wallisaa fi wallee muuziqaan jechuu, akka gartee farshoo dhugutti nama kaasa, akka farshoo nama macheeysa. Waan gartee laabudda faa'il faljunuunu linnisaa, maraatuu dubartiidhaaf, akka maraattu si godha jechuudha. Walleen zinatti nama oofti, irraa fagaadhuudha jechuudha. Irraa fagaadhu wama hundaa'u waan gara kana si kaasu jechuudha. طيب، obboleessa kiyya, obboleettii, waan gartee haraam irraa fagaadhuuti waan siif halaal godhame dalagi. Yeroo hunda obsi, obsan dhabin jechuudha. Obsa qabaadhu. Afraffaan fedhii irraa obsi, irraa if danda'e, if qabi. Fedhii nafseen feetu tana irraa if qabi jechuudha. Rabbii kee gabbaruu guddisi, Rabbii kee kadhachuu guddisi. Rabbii yoo guddifte, jaalaltii Rabbii yoo sit dhagamte, oggaa ulaa cufatte Rabbiin na harkaa yoo sit dhagamte, bakkaan deemu hunda namni na harku baatus Rabbi na harkaa yoo sitti dhagamte, waan kana irraa fagaachuu ni dandeessa jechuudha. Akka gartee Nabi Yuusuf ta'e alayhi salaam, yeroo gartee dura Zuleekaan dhuftee koottu jetteeni gara firaasha wajji rafuudhaa yaamte. Osii bareedduudhaa, uffata bareedaa uffattee, siree bareedduu aftee.